Har'a ummanni Wallaggaa, ummanni akkasi qabsaa'aa ture suni, halkan halkan warri Obbo Daawud Ibsaa, guyyaa guyyaa warri Alamuu Simee ummata shoora keessaa jiran. Okay? Kanaaf dubbii irra hin qaqqabnu. Obbo Daawud, kabajaa guddaa wajjin, sababa ati tarreessite waraanni kun mooratti galee dhayama yoo jette, wajji dhayamna dhaynee mooraa san keessatti shakkiin akkasii yoo jiraatu taate sababni ta'uu hin danda'u. Dhimma Nadhii Gammadaa yoo taate, si qofarraa miti, ABO qofarraa miti, ummata Oromootirraa badanii wajjin qabsoofne bakka isaan bu'an agarsiifna jechuudha. Roorroo bifa adda addaatiin jiraattu yoo taate, roorroo bifa adda addaatiin jiraattu sababa 19 tarreessan san yoo ta'u taate, hubadha, biyya kanatti hin ceene yoo ka jedhu taate, dhaabni tokko keessaa harca'ee ta'uu hin danda'u. Isin wajjin qabsoofna. Garuu wanni waliin sobne immoo jira. Hamma waraanni sun daggala jirutti, hamma waraanni sun daggala jirutti, asii isin gargaaruu illee hin dandeenyu, isin asitti nu wajjin mari'achaa waraanni keessan achii wal dha'uu hin danda'u jechuudha. Kabira namuu ka beekuu qabu. Mootummaan amma jiru ka ODP ti, jaalannes jibbines. Amaanaan ce'umsa kanaa ka kenname Abiyyi Ahmaditti, Lammaa Magarsaatitti. Kana ka beekamuu qabu. Mootummaan lamaa miti kan jiru, mootummaan tokkicha. Mootummaan kun rakkoo yoo qabaate hin gorsina, itti iyyina, abbootii gadaatti himanna, yoo didan akka barnetti karaa itti cufne, hiriira itti baane, likki itti galchina malee qawween ittiin deemnu jechuudha.